si dhabuun koo miidhama naa ta'e garuu nama ana waliin argachuu hin dandeessaa jettee nama ana waliin argachuu hin dandeessa. Namni qabeenyaan miti ani qabeenya dhabuun koo ani nama kaleessii baasuudhaaf qabeenya birrii miiliyoona 2 yoo qabaatte si dhufuu hin danda'a. Namni akka namaan hin jedhu seenaa kanatti ka'ee hafe jechuudha dhugaa rabbi. Kalee baasuuf shaashamannee deema. Nama dhabe nama kalee biratti baasan dhabe kalee tokkichaan hin jiraadha kalee tokko baaseefi jedhee lafa gurguree unkaa kootitti deebisiisee lafa kanallee gurguree fi birrii hin jette kana hin kennaan jedhee waa hedduu ta'an. Birrii ani ittiin jireenyi kiyya badaa ta'uu qabu. Jireenyi kiyya jireenya amma maatii wajjin jira. Sitti dubbatteetti akkamitti dubbattaniittu maal siin jette? Jireenyi kiyya mijataa ta'uu qaba yoo wajjin jira. Kanaaf haadha kootiin abbaan koon jedhanii nan beekani akka ani waan kana keessa jiru garuu akka mana ooluu hin beekani mana oolaa yaaddaa sa'aatii eeggadheetiin bahee yeroo dhugaatii waan garaagaraa kanneen dhokadhee yeroo dhugu jira namallee baay'ee dantaatti godhuu cadhiseetiin dhugaani cinqii kana namni naan beeku achi bakka zabiibaa ani baay'ee si jaaladhan beekta jedheen birriin hidheellama silaani maali isaa fuudha birriin hidheen argata namni qabeenyaan argata kawarraatii wal bira madaalummaantu ga'e akkasii dhibba jiraati. Amma iyyuu carraa kanaan qophii yeroo jaallatii isheen illee daawwachuu dandeessi. Itti dubbatte gara fuuldura akkas ta'uu si wajjin jaalala qulqulluu si qaba jaalala dhugaan si qaba kan jedhu isaan isheen nama nu daawwachuu dandeessi waan ta'eef itti kallattiidhaan itti dubbatte carraa kana. Zabiibaatu ani baay'ee si jaaladha. Beektaa gara ogummaa kiyyaatiin maleeyyuu waan biraa waan baay'ee hojjedheetiin yuutuubarii ta'ee ijoollee gurmeessee jira. Yuutuubarii ta'eetiin yoo birrii miiliyoona 2 hatettu iyyuu miti. Miiliyoona biiliyoonaan si fiduu danda'a. Dhugaa naa kottu. Zabiibaatu naa kottu miidhameera seelaa. Dhaqqabe jireenyi jireenya dukkanaa haramma. Ani yuutuuba tiktookarii hubajjadha. Garan birrii hatettu kana ol miiliyoona 2 miti miiliyoona 2 ol si gochuun ni danda'ama. Biyyoota 3 qaba akka garaa kootti madhu waan kootti madhu. Bakka na gorsas tokko jaalata nama biraa jaalata inni bakka innillee akkuma kooti garuu akkasuma taa'ee ta'u fiitii dhiisee iyya gorsa. Kan keetti qorrachaa kee ulfaatallee an uf gateellee baleessi dhagamuun natti ulfaate ijoollee gara amboo kana jiraachaa ture. Achuma jira goota waan kana jiraadha. Yeroo an daawwaduuf hin cufatti. Amma sagalee isi dhaga'uun addaan fagaataa waan ta'eef nama biraatti janajjansiisa sagalee isi dhaga'a. Oonni waan dubbatti silkii erga bitee irra cufa. Asiin illee osuma diinaa sa'u bakka waan xiqqoo si jaaladha eeni fakkeenya tokko jedhanii waan janajjanan jiru. Yeroo inni waan akkasii jedhuuftu maal waraartu silkii dheetiin achitti jijjiirama namtichuma saniyyuu. Anuma itti dawwalchiisa sagalee isi dhaga'u haasaasan dhaga'u uffachuudhaaf. Kan keen kaas